umuriin jedhee umurii fakkeenyaaf 24 jira jallisee jechuudha. Umurii yeroon jedhe kanatti amma gaa maalidha? Yeroo baay'ee as keessatti vaariinni akka jennee fayyadamuun gaarummaa hin qabaatu. Diskiriiptiivii wanta ta'e fayyadamuutu nurra jiraata jechuudha. Diskiriiptiivii jechuun wanta isa ibsu maal een 24 een 24 ta'uunsaa yookaan immoo aan 24 ta'uunsaa hiikaa nuuf kennuu qabu jechuudha. Haa ta'u garuu yoo umurii jennu yookaan wanta ta'e tokko yoo jenne maal nuuf ta'a jechuudha, hiikaa nuuf kennuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf umuriin jedhan asitti umurii yeroon jedhu kanatti maal ta'e jechuudha, wanti suni ni jijjiiramaa jechuudha. Yookaan immoo wanti kun baay'ee diskiriiptiividha yookaan immoo wanta ifaa ta'edha jechuudha. As keessatti umurii nama tokkoon 24 jechaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu haala kanaan hubatamuu ni danda'a jechuudha. Amma as keessatti yeroo displeey ta'utti wanti kun maalidha? Lakkoofsuma sanatu mul'ata jechuudha. Asirraa akkuma mul'atutti jechuudha. Kanaafiyyuu amma as keessatti maal jedha kuni nambariidha jechuudha. Kana malee kun amma haala jiru kanaan nambariidha jechuudha. Yoo garuu fakkeenyaaf 2.4 yookaan immoo wanta biraa yoo goone amma 2.4 godhan as gubbaarratti inni kunis data type isaa maalidha jechuudha, nambariidha jechuudha. Kunis yoo haala kanaan ta'es nambarii warreen nun jennu fakkeenyaaf warreen intiijeriis ta'uu danda'u, warreen filootiis, dabliis maalis ta'uu danda'u jechuudha. Amma warreen kun lamaan isaaniiyyuu maalidha jechuudha. Tuunis qofaa isaatti maalidha yookaan lama yoon jedhes nambariidha, 5.0 yoon jedhes nambariittidha jechuudha kan inni hubatu. Haala kanaanidha jechuudha kan inni hubatu. Kanaafiyyuu haala kanaanii gochuun ni danda'ama jechuudha. As keessatti data type inni beeku maalidha, nambarii jennaan inni tuqaa qabus inni tuqaa hin qabnes yookaan immoo lakkoofsi tuqaa qabus lakkoofsi tuqaa hin qabnes data type isaa nambarii jennaan jechuudha. Lammaffaa irratti immoo wanti nuti ilaallu maalidha? Fakkeenyaaf vaariyaabilii tokkoon kireetii godha. Vaariyaabiliin kun immoo inni dhiiraa kan jedhu erga godhee booddee turuun jedha. Fakkeenyaaf as keessatti wanti sun hubachuu qabdanii inni dhiiraa ismeel akka jechuuti jechuudha. Inni dhiira eeyyee yookaan immoo lakkii jechuudha. Kondiishinii keessatti fa'aa warreen akkasii kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. Truu fi foolsii as keessatti nambarii keessatti akkuma argitanii maal jennee yookaan lakkoofsa tuqaa hin qabne ta'uu danda'u yookaan immoo lakkoofsa tuqaa qaban ta'uu danda'u jechuudha nambarii keessatti. Isa kanaan immoo maal jennaa buuliyaanii jenna jechuudha. Buuliyaan data taayipiidha jechuudha warreen kun. Buuliyaanii kanneen jennu immoo maaliif maal qabu? Truu fi maalidha? Foolsiidha jechuudha. Kan isaan fudhatan yookaan immoo kan isaan holdii godhan jechuudha. Kana jeneraalii nuun itti himnee miti kan inni adda baasu jechuudha. Vaaliyuu nuun laannurraa kaaseetii kan jaavaskiriiptiin adda baafatu jechuudha. Kanaafiyyuu kan erga goone booddee fakkeenyaaf as keessatti akka inni displeey ta'uu fi inni dhiiraan inni jedhu kun yeroo goonutti maal ta'a jechuudha, vaaliyuun isaa truu ta'a jechuudha. Truun kun egaa ammas keessatti maal miti vaaliyuu waan miti jechuudha yookaan immoo value stringii ta'e yookaan immoo kaaraakterii miti jechuudha. Kan inni ta'ee jiru maalidha? Buuliyaaniidha jechuudha. Daataan taayipii isaa jechoota garaagaraa barreessuuf yeroo fayyadamnutti fakkeenyaaf vaariyaabilii maqaa jedhuun godha. Fakkeenyaaf maqaa jedheen maqaa makiyyaan gash abdiin jedha jechuudha. Abdii jedheen akka kana godha jechuudha. Wanti isin adda baafachuu qabdanii isa kanarrattidha jechuudha. Kanarratti wanti isin adda baafachuu qabdanii kuniif kun garaagarummaan isaa maalidha? Kuni buuliyaaniidha daataan taayipii isaa. Buuliyaanii jechuun truu fi foolsii qofa kan of keessatti qabatudha jechuudha. Inni kun immoo stringii yookaan kaaraakteriidhaanidha jechuudha wanti barraa'ee jiru yookaan immoo stringii jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf maqaa abbaa duukaa yoo ta'e jechuudha as keessatti. Amma as keessatti wanti isin hubachuu qabdan asii maalan godhini double quotationiidhaan godhe jechuudha. Lamaan isaayyuu kan inni godhe double quotationiidhaanidha jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee ammas keessatti yeroo refreshii godhutti dhiifama asitti maqaan sun akka inni displeey ta'uu fi maqaa jechuun dirqamadha yookaan maqaa vaariyaabilii sana dha'uun dirqama sababii ta'eef jechuudha. Amma abdii jedhaa jira jechuudha. Sila yeroo turuu jechaa oles haaluma kanaadha jechuudha. Double quotationii hin qabu jechuudha. Sababiin isaa maaliif asitti yeroon double quotationiidhaan ibsu wanti sun maala stringiidha yookaan immoo walitti hidhama jechootaa ta'uu danda'a yaada jedhuudha jechuudha. Kan inni waan yeroo kana goonutti immoo maal gochuu dandeenya? Double quotationii fayyadamuu dandeenya jechuudha. Amma double quotationii fayyadamee jira jechuudha. Single quotationii immoo fayyadamuu ni dandeenya as jedhu immoo ilaalaa fi innis ni danda'ama jechuudha. Yoo barbaanne double yoo barbaanne single gochuu dandeenya jechuudha. Amma refreshii gochaa
naaf ba'aa jiru isuma sanadha jechuudha. Kanaafiyyuu WC singiliis fayyadamuu dandeenya jechuudha waanii keessatti data javascript keessatti jechuudha. Kana malee valiyuun kun gamma maalidha jechuudha stringii jenna jechuudha. Kana malee variable tokkoni create godha. Variable create godhu fakkeenyaaf callisee dhumanii cabbii man jedha cabbii jedhanii naliin godha jechuudha. Nalii argan jedhee booddee haala kanaan cabbii hin jedhee asii yeroo refresh godhutti maal ta'a naliidha jechuudha. Nalii warra inni hin jennu immoo inni kunis immoo maalidha daataan taayipii jechuudha naliidha jechuudha. Nalii jechuun maal jechuudha valiyuun suni daataan sun yookaan immoo variabiliin sun maal hin qabu jechuudha daataa tokkoyyuu ofirraa hin qabu yookaan immoo valiyuu tokkoyyuu hin qabu. Valiyuu hin qabusi hin qabaatus jechuudha gara booddeetti wanti advanced ta'u yookaan immoo wanti fooyya'u achirra gubbaarra hin jiru jechuudha yeroo nalii ta'utti. Kanaafiyyuu maalidha as keessatti wanti nuun hubachuu qabnu nalii jechuun valiyuun isaa booddee wanta define ta'uu hin qabu jechuudha. Fakkeenyaaf immoo wanta tokko gochuudhaafi fakkeenyaaf vaarii jedheenini koorniyaa jedha. Koorniyaa jedheenini asitti maal jedha undefined jedha. Koorniyaa jedhee undefined inni jedhu kun maalidha jechuudha as keessatti ganaa define ta'a yookaan immoo ganaa ibsamaa jechuudha valiyuun isaa gara fuulduraatti ibsama malee valiyuu maali akka inni qabatu hin beekamu yookaan nambarii ta'uu danda'a yookaan immoo buuliyaanii ta'uu danda'a kan ala stringii ta'uu danda'a jechuudha waan inni booddeedhaan qabatu. Kanaafiyyuu booddee define gochuu ni dandeenya jechuudha. Amma undefined jedhee jira jechuudha ammas gubbaarratti fakkeenyaaf asitti immoo dhufeen koorniyaa jedheenii gamaaliin godhaa fi koorniyaa kanaa fi lakkoofsa tokko ni kenna fakkeenyaaf. Kanaafiyyuu valiyuu inni qabatee jiru nambariidha jechuudha amma lakkoofsan kenneef sababii ta'eef jechuudha. Kana booddee ergan kana godhee booddee yeroo refreshii godhutti isa kanatu amma display ta'aa jira jechuudha. Garuu asitti dhufee yoon display gochuudhaaf yaade undefined jedhee ka'e tokko jira jechuudha. Undefined isa kamidha kan isa kanaadha jechuudha kan inni display gochaa jiru amma fakkeenyaaf commentii godheenii waan godha jechuudha. Amma kanaafiyyuu valiyuun isaa maal ta'eera change ta'eera jechuudha gara maaliitti gara nambariitti jechuudha. Kana malees immoo fakkeenyaaf asitti dhufee koorniyaa jedheenii dhiira yoon jedhee asitti display yoon godhee refresh godhee tokko dhiiraadha. Amma gaafas keessatti wanti sun gochuu dandeessan maalidha variabiliin kun asitti nambarii ture yeroo turetti nambarii ture qabni isaa jechuudha. Yeroo dhufetti maal ta'e stringii ta'e jechuudha. Jalqaba undefinedidha. Data type isaa maalidha undefinedidha jechuudha. Yookaan immoo kan hin ibsamnedha ture. Ergasii maal ta'e nambarii ta'e jechuudha. Amma maal gochaa jira jechuudha jijjiiraa jirra jechuudha. Kanaafiyyuu variabilii javascript keessatti amma jijjiiruu dandeenya jechuudha. Daataan holdii godhu jijjiiruu ni dandeenya jechuudha gabaabaatti. Kana fakkaata yaadaaf qeeqii yoo jiraate commentii gubbaatti nuuf barreessaa. Akkasumas chaanaalii keenya subscribe gochuun dagatiin kutaa itti nu wal argina.